Ashama akkam jirtan bakka jirtan maratti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu warroonni yuutuubii koo jala jirtan bakka jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu hiriyaanaadha. Warri yuutuubii kanaaf haaraa taatan baga nagayaan dhuftanii na jajjabeessaa na cinaa dhaabbadhaa yuutuubii kan koorree sabskiraayib na godhaa hiriyoota keessaniif illee sheer na gochuudhaan na cinaa dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Mega akkuma beekamu waa'ee dubartoota kin shamarran biyya harawaa jiran irratti wantoota hedduu walirraa kan barannu ta'a jechuudha. Namoonni tokko tokko dubartoota warra dubartii harawaa jirtu shamarran harawaa jirtu ilaalcha badaa qabaniif jechuudha. Sirriidha namni badaan jiraachuu ni danda'a namni hundinuu tokko jechuu hin dandeenyu jechuudha. Fakkeenyaaf iddoon ani jiru kun iddoo baadiyyaadha jechuudha. Xiqqoo sa'aatiin deemee jira gara galgalaan na fakkaata kanaaf viidiyoo xiqqoo gurraacha na fakkaata. Already gara baadiyyaatiin jira kan iddoon nuti jedhu xiqqooshi gara baadiyyaas magaalaas jechuudha. Jarri ani bira dalagu mana iddoo lama waan qabaniif baadiyyaas gara magaalaas iddoo lachuun ni hojjedha jechuudha. Fakkeenyaaf gara baadiyyaatti yeroo deemnu gara baadiyyaatti wanti isaan qaban hoolaa ni qabanii handaaqqoon qabanii wantoota hedduu qabanii jechuudha. Yeroo tokko tokkorree ooladhaaf nyaatanii kennaafi akkasuma bishaan ni kennaafi jechuudha. Shamarran biyya harabaa waan isheen hojjettuun beektan waan ta'eef namoonni hedduun maqaa shamarran biyya harabaa hin balleessina. Shamarran biyya harabaa dalagachuudhaaf of jijjiiruudhaaf maatii ishee jijjiiruudhaaf jechuudha. Kan isheen biyya baate jechuudha. Namoonni tokko tokko immoo maqaa shamarran biyya harabaa gizee balleessan hedduu nama dhaga'ama jechuudha. Waan isheen dalagdu waan hin beekneefu maqaa shamarran biyya harabaa hin balleessina. Isheen gootadha. Isheen wanta hin danda'amne tokko ni danda'ettee itti seenti jechuudha. Biyya ishee maate ishee waan hunda dhiiste biyya qaanqaa isaan beekne biyya afaan isaan beekne biyya maalummaa isaan beekne nama hin beekne mana hin beekne ofitti amanamummaa waan qabduuf deemtee dalagdi jechuudha. Shamarran biyya harabaa jechuun isheen gootadha jechuudha. Jabaadhaa isin ijoolleen shamarran biyya harabaa jirtan martinuu jechuudha. Ofitti amanamummaa guddaa of keessaa qabaadhaa sirriitti hojjedhaa yoo obsaan dalagattan bakka yaaddan irree ni geessu isinii jechuun barbaada jechuudha. Hojiin hiriyaanaa sa'aatii tokko tokko sa'aatii muraasa jechuudha. Kanadha jechuudha. Hoolaa eeguu nama sammuudha yaaduu hin dandeenyu waliin ooluu manna hoolaa kana waliin oolutu kaameraamaanii waan hin qabneef malee yeroo nyaata kennuufaa yeroo bishaan kennuufaa isinitti agarsiisa ture. Inshaallah gara fuulduraatti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Viidiyoon ani isinii waraabaa jiru kun xiqqoo gurraacha'uun isaa nafuu maaliif sa'aatiin xiqqoo waan deemeef jechuudha. Sa'aatiin already akka ani as jiru kana biyya kana jirutti jechuudha. Toora sa'aatii 5 ta'ee jira jechuudha. Already jechuudha. Kanaaf viidiyoon xiqqoo gurraacha'uun isaa nafuun isinii jira. So dalagaan hiriyaanaa sa'aatii muraasaaf hoolota eeguudhaa jechuudha. Tiksee hoolatii jechuudha. So hojiin kabajadha. Yoo hojjette kabajamtaa, yoo hojjette namni si kabajaa, yoo hojjette bakka barbaadde geessaa, yoo hojjette waan dadhabbii heetii waan argattuuf already yoo hojjette nyaachuu dandeessaa jechuudha. Namni hojjetin tokko taa'ee waa nyaachuu hin danda'u jechuudha. So viidiyoo kana odoo share gootanii warra biyya jiran biraan dhageessanii natti tolaa jechuudha. Maaliif warri biyya taa'anii qarshii namaa jechaa ooluu malee qarshiin akkamiin akka dhufu hin beekani jechuudha. So please nagargaara viidiyoo kana share godhaati. Biyya harabaatti soolan akka eegamu uummata Itoophiyaa biraan naangaasanii jechuun barbaada. Dhaamsi ani warra shamarraniitiif qabu maalidha? Hojiin tuffatinaa isiniin jedha. Hojiin kamiyyuu kabajaa hojjedhaa. Biyya harabaa dhufee maaliifan tiksee hoolaa ta'a? Maaliifan tiksee gaalaa ta'a? Hin jedhinaa isiniin jechuudha barbaada. Kan biyya maaneef hojjechuudhaafi so hojjedhaa. Yoo hojjettan bakka yaaddan geessanii already hoolotii kootii firree nyaatallee kenneef jira. Xiqqoo turee jira jechuudha erga manaa bahee.
kaameraamaanii waan hin qabneef isinii waraabuu hin danda'in isin jechuu barbaada. Iddoon ani jiru iddoo baadiyyaadha jechuudha. Baadiyyaa keessaa dalagaa jechuudha. Hiriyaanaa jechuun hiriyaanaan nama obsa qabudha. Hiriyaanaan nama yaada bareedaa namaafillee ofiifillee qabdudha. Hiriyaanaan nama cimtuudha. Hiriyaanaan nama kaayyoo qabdu. So ani waan ko akkanaan of ibsaa yeroo mara'u isinis yaada bareedaa ofii qabaadha. Namaafillee yaada bareedaa qabaadha isiniin jechuun barbaada. Hoolotee khiyyallee kana fakkaata. Hoolaa hedduu qabna. By the way, hoolaan biyya kanatti saatti elmamtee hannan saatti timi. So biyya kanatti hooladha jechuudha kan ilmamu. Ani waasittiin arge haaraanatti hooladha jechuudha kan ilmamu. Hannan hoolatu dhugama. Aybiillee kan hoolatu hojjetamaa jechuudha. Biyya keenyatti garuu saattiidha jechuudha kan ilmamtu. Hannanillee khassaantitti, aybiinillee khassaattitti jechuudha kan dhugamu. Biyya kanatti garuu kanan arge hoolatu ilmama jechuudha akka saattiitti jechuudha. Akkasumallee handaaqqollee baay'ee qabna. Dukkana already yoo isin mul'atu baate handaaqqollee jira jechuudha. So namni tokko shamarran biyya harabaa hojii kana hin dalagdi jechuu danda'a. Haaraa isin ta'uu danda'a jechuudha. Shamarran biyya harabaa jettanii maqaa nama hin balleessinaa isiniin jechuu barbaada har'aa kaastanii. Shamarran biyya harabaa jechuun isheen hunda dandeessudha jechuudha. Isheen hunda dandeessudha. Wanta hundaa obsaan dabarsitee bakka yaaddu yookiin kaayyoo ishii sangalmaan gaachuudhaaf jechuudha kan isheen tattaafattu jechuudha. Dalagaan hiriyaana saatii muraasaaf kanadha jechuudha. Tiksee oolaati jechuudha. Naa akkasanii isiniin jedha. Akkasumas gara manaa galaan jira. Awwaara keessaan deematii jira akkuma argitanii. Akka naannoo biyya keenyatti safarreen jiru kun akka naannoo Affaar. Biyya keenyatti naannoo Affaaridha jechuudha kan akkanatti jiru. Naa gara manaa galaan jira. Wantoota hedduudha jechuudha kan nuti qabnu hoolaa qofaami. Wanta kanallee handaaqqoomii gin biyya kanatti baxxaa jedhama. Biyya keenyatti maal akka jedhamu hin beeku. Akkuma na duwwaa argitanii jechuudha. Biyya kana baxxaa jedhama. Biyya keenyatti I don't know wanni jedhamu hin beeku. Hedduu jira. Yeroo biraa isaallee viidiyoo kaasee yookiin viidiyoo godhee kan isiniif lakkisu ta'a. Hawaarri hedduu na balleessee jira. Kanaafuu shaaworii galee walitti deebinaa turtii gaarii. Walitti deebinee jirra. Already hojii kiyya xumuradhee jira jechuudha. Ijoolleen shamarranii biyya harabaa jirtan akkasuma biyya barbaadanillee jiraadha. Biyyoota Harooppaa, biyyoota Itoophiyaallee jiraadha. Of kunuunsa isiniin jechuun barbaada. Jalqaba irratti yeroo argitan uffata dalagaatiin hin ture. Ijoollee baay'een dalagaa irratti uffata uniformii uffatanii jechuudha. Uniformii uffachuu warreen bira dalagu dantaanaaf hin qaba jechuun akka barbaade uffata dalagaa uffatuun hin danda'a jechuudha. Already ani jalabiyaadhaan jechuudha kan hin dalagu. Ijoolleen uniformii irreen uffatan jechuudha. So ijoolleen dubartoota of kunuunsaa isiniin jechuun barbaada. Yeroo dalagaati yeroo boqonnaa keessanii immoo itti fayyadamaa of kunuunsaa qaama keessan miiccadhaa mataa keessan dhiqadhaa just of kunuunsaa isiniin jechuun barbaachisa. Namni kamiyyuu qulqullina mataasaa akkuma qulqullina mana harabaa eegnu san akkuma qulqullina naannoo eegnu san qulqullina ofiirra eeggachuun hedduu barbaachisa jechuudha. Dhiirris dubartiinis of kunuunsaa isiniin jechuun barbaada. Qulqullina keessan eega gubbaa agam miilaa isiniin jechuun barbaada. So hoolman hiriyaanaa guyyaa har'aa xiqqaattus waa xiqqoo isinii agarsiisee jiran fakkaata hoolotii waliin jechuudha. Ani yeroo biyya jirutti fakkeenyaaf hoolotii eeguun hin sodaadha. Hoolotii ittiyuun siqu jechuudha. Already ani kan hin dhaladhee guddadhee magaalaa keessatti kan hin dhaladhee kan hin guddadhee magaalaa keessatti jechuudha. Kanaafuu iddoo oolan ooluu
deemee hin beeku jechuu osoo hin ta'in hoolaa eegee hin beeku yookiin hoolaa kunuunsee hin beeku siniin jechuu kootidha jechuudha. Akkuma argitan biyya Arabaa kanatti immoo tiksee hoolaa godhatanii jechuudha. Hojiin kamiyyuu dhala namaatiif kabajadha. Yoo hojjette kabajamtaa, yoo hojjette wanta yaaddee galmaan gaattaa, yoo hojjette kaayyoo kee yookiin mul'ata kee galmaan gahuu dandeetta jechuudha. So dhala namaatiif kan barbaachisu dalagaadha waan ta'eef jabaadhu dalagadhu atis innis jabaadhu dalagadhu siniin jechuun barbaada. Hojiin kiyya jechuun ani asitti jechuudha. Hoolaan eega siniin jechuu koomii saatii muraasaaf misaa nin kennaafi saalaaqanaa jechuudha. Bishaanii fi marga waan nyaataa kennaaf jechuudha. Darbee saratanyaan hoolaadhaaf ni jirti garuu jechuudha. Anillee nin gargaaraanii jechuudha. Malee hoolaan eegaa yookiin tiksee hoolaa siniin jechuu koomii jechuudha. So Riyaanaan nama sobuumii Riyaanaan soban jaalattu. Dhala namaatiif bakka itti sobamu ni jira. Gan waa'ee dalagaa irratti sobuun hin barbaachisu jechuudha. Innaa akkasaniin isiniin jedha. So warroonni shamarran Arabaa qeeqxan jechuudha. Isheen maal akka dalagdu waan hin beekneefuu nama hin qeeqina. Keessattuu warri biyya jirtan shamara Arabaa hin fuunu jechuu qabda. Waa'ee shamarran biyya Arabaa hin fuunu shamarri biyya Arabaati galte hin fuunu jedhu jechan dhage. Warri Itoophiyaa jiran jechuudha. By the way shamarran Arabaa galte namni fuudhe jechuun nama lammata deebi'ee dhalate jechuun ni danda'ama jechuudha. So biroo shamara Arabaa galte xabaqqa godhii qabadhu jabeessii qabadhu siin jechuun barbaada. Isheen ilaalchishii kan fagaate waan ta'eef siin jechuun barbaada. Waa'ee kana irratti deebinee